Hayyee, kunoo baatee jirti. Qabsiisa shahaadaa Abu Mu'aaz. Muyitii irra jirtu, saamita irra jirtu Abu Mu'aaz. Maqaan isii dabala obboleettii ta'e eenyu maqaan isii? Mimi. Maasha Allah Mimi. Eenyu maayyee bareedaadha. Mimi dabalaatu si dirqee moo fadha keetiin dhugaan sii galee Yesuus nama ta'u waaqni gartee tokkicha hin nyaanne kan hin dhuyne kan hin rafne kan dubartiin taane ta'uu sii galee akkasitti gara islaamummaa jaalattee laphee keetiin. Maasha Allah. Tole ayyee harka kee tokkicha ol qabi insha Allah. Tole na jalaa jetta tole. Ashayee. Ashhadu Ashhadu an laa ilaaha an laa ilaaha illa Allah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammadan Muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu wa rasuluhu wa ashhadu wa ashhadu anna Isa anna Isa abdullahi Abdullahi wa rasuluhu. wa rasuluhu. Ani ragaan baha Ani ragaan baha Rabbii tokko malee kan haqaan gabbaramu hin jiru. Rabbii tokko malee kan haqaan gabbaramu hin jiru. Muhammadis Garbicha isaatii fi gabricha isaati ergamaa isaa ergamaa isaa ta'uu isaa ta'uu isaa laphee kiyyaan dhugoomsee laphee kiyyaan dhugoomsee arraba kiyyaan arraba kiyyaan dubbadheen jira. Dubbadheen jira. Ciisaa yookiin Yesuus Kiristoos Isaa yookiin Yesuus Kiristoos Rabbiis miti, Rabbiis miti, ilma Rabbiis miti, ilma Rabbiis miti, ilma Maariyaam, ilma Maariyaam, garbicha Rabbii fi gabricha Rabbii fi ergamaa Rabbii ergamaa Rabbii kan saba Israa'el duwwaaf kan saba Ibraahim duwwaaf Israa'el duwwaaf kan saba Israa'el duwwaaf ergame ta'uu isaa ergame ta'uu isaa baradhee baradhee laphee kiyyaan dhugoomsee laphee kiyyaan dhugoomsee arraba kiyyaan dubbadheen jira. Arraba kiyyaan dubbadheen jira. Allahu Akbar. Hanganuma mimi. Maasha Allah. Bara harargeen tun loqonni isin dhibdu ustaada Ciisaa jechuu isin dhibdu ganda keessa guddatanii laa ila wahumaan takka afaan Oromoon dhibu ajaa'iba. Rabbi sii laaffise mimi. Harargeen aslan Eh? Harargee fi Jimma irraa waguu feen. Moggaasi gaa. Maasha Allah. Islaama keessa guddattee islaama fakkaatti duraan ijoollee amma eenyu afaan ijaaran amma gartee namtu dhugoomsa. Subhaanallah. Dhummaa kana lallaba. Warra dirree dhawaati. Maasha Allah. Mimi baga Rabbi islaamummaa sii kenne. Iyyasuusis hin jenne beeke. Iyyasuus Kiristoosis ittuma amante. Iyyasuus maal jenneetti aman? Ergamaa Rabbii tokkichaa. Abrahaamis ergamaa Rabbii tokkichaa. Muhammadis ergamaa Rabbii tokkichaa. Kanuma jechuun Rabbii tokkoof masakamuu kan hin dhalanne, kan hin nyaanne, kan namni hin fannifne. Waliigallee ka dubroo irraa hin dhalanne Waaqayyoon hin dhalatu namaa dhalata atis gaafa heerumte nama dhalta malee sareen dhaltu sareellee nama hin dhaltu gartee saruma dhalti jechuudha. Bakka gara islaamummaa rabbi si fide alhamdulillah galanni rabbiif haa ta'u obboleessi keetis atis jabaattanii warra barattu rabbi si haa taasisu insha Allahu ta'ala. Islaamummaa rabbi tokkichaaf ajajamuu fadha rabbii raawwachuu kanuma Muhammadin waaqeessitu Muhammad ergama. Yesuus hin waaqeessinu Yesuus Kiristoos ergama rabbi ergate. Yoo Yesuus Kiristoos gartee abbaa malee dhalatan kan jiru taate Aadam haadhaa fi abbaan qabu. Yaa mimmii teenya Aadam haadhaa fi abbaan qabu. Akkasuma haati mana isaa gartee Hawaa yookaan Heewaan gartee kan jaanis Aadam irraa argamte hin qabdu. Haadhaa fi abbaan qabdu. Namni haadhaa fi abbaa malee dhalateef waaqa hin ta'u. Waliigallee? Subhaanallah. Kanaaf Rabbiin tokkicha hin dhalatu, hin nyaatu, hin beela'u, hin garafamu, hin tumamu poolisaan, mootummaanis hin tumamu. Waliigallee? Rabbiin gartee inni hin jiraachisa, ni nyaachisa, ni obaasa. Gartee akka anaafeetiin nyaata malee mimmi waaqni hin nyaatu, Rabbiin hin nyaatu. Gaafa nyaata nyaate ofii qurxummii nyaata foon nu uumee yoo nu jiraa nyaate, garaagarummaan isaa maal? Inni nu nyaatatti haajama jechuu. Waaqni hin rafu. Walii gallee anaaf eetii yeroo dadhabne gartee hirriba itti gad lakkisa. Walii gallee hirriba Rabbiin nu uume. Uumama akkasirratti Rabbiin nu uume gartee. Walii gallee kanaaf alhamdulillah, jabaadhu. Gartee hawaasa muslimaa hedduu keessa jirta, tan barattu madarasaa barattee, islaamummaa barattee. Gartee galgala kana waa si hima. Nama hedduu maybe sidee nama hedduutu gartee harka si dhaawa, nama hedduutu akkana siin jaa. Maaliif jennaan si arrabsan. Amma ati duraanuu islaama turtee, kiristaanaa miti. Kallattii adda addaatiin maybe maatiin tee, faamiliin teen teetis si deeggarti, yeroo garii sin deeggartu. Waliigallee kanaaf amantiin gartee tan abbaati jechuudha. Haadhaa fi abbaan tee qabrii si wajjin dhayitu. Nama takkaa gartee haadhaa fi abbaa ilma waliin awwaalan argitee beektu? Yoo bakka takkaa waliin du'an malee hin awwaalamu namni. Gartee yoo namni wal jaalates, jaalalleen lama wal jaalates, Amaarri maal jedha? "ፍቅር እስከ መቃብር" jee bara. Gaafa ati duute qabrii si wajjin dhaquu jechuu. Olii gallaa miti. Kanaaf jabeeffadhu. Rabbii tokkichaan malee kallacha kee addatee tana Rabbii tokko malee lafan kaayin. Yesuus Kiristoos Rabbi kadhata ifiifu. Olii gallee jabaadhu, islaamummaa baradhu. Tee arrabsa dhiira barbaade dhuftee siin jaan. Dhiirti kiristaana keessaas Ortodoksii keessaas guutu. Birri barbaada jedhan. Maali, obboleessa keetiin si fidee bar, fadha keetiin dhufte. Namni si dirqee qawwee si qabee, mukaan si garafee, poolisa sitti ergee hin jirtu kun. Walii gallee amantiin dirqamaan hin jirtu. Jabaadhu, baradhu. Rabbiin tokko, nama hin ta'u, lama hin ta'u, sadi hin ta'u, inni tokko. Muummeen ministeeraa biyya takka bulchu lamaa miti. Jaalmarroo fi Abiyyiin biyya takka bulchuu hin danda'an. Muummeen ministeeraa tokko. Waaqni Rabbiin biyya lafaa addunyaa kanaatis tokko, lama ta'uu hin danda'u. Osoo Rabbiin miimmi kan lama ta'u taate, tokko miimmii tana gartee dubartiin godhaa jira, tokko dhiiraan godhaa jira. Gaafa haadhaa fi abbaan kee gartee walitti dhufan. Mee maal taatee argamtaati? Maal taatee argamta jidduudha? Yoo tokko lakki dhiira taati, tokko dubartiin godhaa jee, tokko diimtuun godha, tokko gurraattiin godha, tokko dheeraan godha, tokko gabaabduun godha jee, akkami maal taatee argamti miimmiin? Maal taati mee? Hin jiru kun, aqliin namaatu hin fudhattu. Waliigallee? Saniif Rabbi si haa laaffisu, jabaadhu, viidiyoo kee cufadhu. Inshaallah si barsiifna inshaallah. Obboleessa keetirraa bilbila fuune garee ijoolleen gara islaamummaa dhufte keessa baratta. Dabalaa galatoomi, Rabbi si haa dabalu, maqaan keetuu dabalaadha obboleessa koo. Maatii tentee hunda Rabbi si haa dabalu. Maqaa miimii. Jajjabaadhu. Ustaaza, dubbadha abdii. Ustaaza. Saadaam, dubbadha. Biliyoon. Sagaleen kun jiru, Abu Muaz? Ni jira, ustaada. Magaalaa kam keessa jiranii jechuu jira. Dirree Dhawaa jiraniin se'a. Dabalaa, Dirree Dhawaa jirtaa? Gaafadhaati mee bakka isaan jiranii, warri magaalaa saniidha haa jabeessaniin, ijoollee kana haa jabeessaniin. Waan ni Waan keessan deemaa bakka booddeen dhufa waan waan itti naa. godha eenyu? Doktor Amdii itti godha, Doktor Amdii itti godha ayyee. Ayyee, haa jabeessaniin, haa jabeessanii akkasii haa galatoomanii. Atilleen dabalaa ulfaadhu, kabajamii. Miimmi, atilleen inshallah amma boodaan Maryam siin jenna. Maryam siin jenna inshallah. Maariyaam, ati arrarra jalqabdee yoo dhageesse sagalee ustaada. Maqaa kamii Maariyaamumatti Miimmiin illee homaa rakkisu, dabalaa keenya, miimmiin illee homa takka hin ta'u, inuma nuu taasunis abshir. Ayyee, akkasuma obboleettii kee illee gadaa dhaabu, jabaadhaa waa baradhaa. Amin, amin, amin. Jabaadhaati waa baradhaa, Rabbiin isin gadaa dhaabuuti sirriitti baradhaa isiniin jechuu barbaada. Magaalaa Ustaaz kam kee maqaa naa moggaasii attii bara. Maqaa Maryam jennee ni jirra, hin dhageenye moo? Dabalaa, dhageessee? Sagalee kooti moo yaa jamaa? Sagalee kooti moo hin dubbattanii warra sirra jirtan? Ha? Okay. Ustaasa wal bakka karaarran bu'ee booddeen dhufa wanta na hafe booddeen dhufee isin qaba. Hayyee, rakkoon qabu tole. Yoo dhaga'u jiraatte akkasitti hubadhu dabalaa galatoomi marki. Maryam jenneetiin jirra homaan ta'uti magaalaa ati jirtutti ijoolleedhaaf himte inshallah yoo rabbi jedhee hin qarqaara wannaani jajjabeessaniini barumsa barsiisuu homaa kanneenitti rabbi isaanii haa laaffisu. Tan biraa ammoo eenyu kana maqaa.